Dhiiga sana afaanii funyaaniin na deebifteetuma yaa gartee ru'ee na deemu si baati. Ijoolleen tii qoftiin qe'ee tana keessa adeemtu. Dhageessa. Akkasii wallaalla naati. Mee dhaggeeffadhu. Amma hanqumaan ijoollee tii as keessa. Mee dhaggeeffadhu. Hayyee. Mee dhaggeeffadhu. Hayyee. Siifin hima. Eh? Ani hojiin si garsiisa. Eh? Ani akka gartee ijoollee magaalaa kee deemtee ergannoo teenya tanatti Eh? akka tanatti arras maarree sheeka maarree sheeka guyyaa irraa qaban sanii mitan sheetichi kiyya. Sheeka guddaa jabaadha wanni ta'a mee deemi nu saata deemu. Nagee kee feeta Eh? as keessaa deemi. As keessa. As keessa. Yoon yoon nagee baree yoon hin deemne hoo? Waa takka na godhuu hin dandeessu maas mana keessa akka waa takka na godhuu hin dandeenyu anne. Abdii sheeticha keenyaatiin qaba. Arras boruus. Abdii sheeticha keessa. Abdii sheeticha keessa ni qabda jechuudha. Eh. Akka hawaasa godhuu hin dandeenye. Akka waan godhuu hin dandeenyu. Amma hangam takka naa qabi naan jetteeti. Hangam takka naa qabi naan jette. Nussaa takka naa qabi siin jedhe. Nussaa naa qabi jettee miti? Eh. Tama. Nussaa miti. Zaa lamaan sii qaba. Zaa lama sii qabee waati waan goote ijoollee tiyya qofa si keessaa hin baasa. Jinnii miti. Jinni daankaa isii fita. Taa'ee nu jinis- Naati wallaan. Anu jinis Hojii garsiifta nagarsiifta. Akkuma nagarsiiftuun fadha. Akka nagarsiiftuun fadha. Akkuma nagarsiiftu. Anu jinis garsiifta. Eh, akkuma nagarsiiftu saniin fadha. Hojii garsiifta. Edanu. Edanuma kanaati wallaan. Siin garsiifta. Maatiin xiyyaa fiite edanu. Yaa andiini afaan funyaaniin na deebi'e. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeeffataa baga nuuf jiraattan nutis ni jirra nagayni rabbii guddaa isin bira haa jiraatuun isinin jaa obboleeyyan kiyya warroottan halaala teessanii nama adda addaa rakkoo as keessa jirtu tanaaf hedduun keessa yaadda'uu jirtan rakkoon as keessaa tun ni dhabamtii miti hundeen buqqaatee dhabamuu teessi. Suudaantichi Najjaash. Warri magaalaa tana keessa daleeyduun waliin waa daleeydu siirii fi maalii fi waan adda addaa waliin daleeydu hundi kaan kaantu sheeka ja'a kaan kaantu sheeka ja'a kaan kaantu sheeka ja'a. Najjaash kana hundarraa immoo Suudaanticha guddaan duraanuu nama tokko hin garsiifne ja'a. Amma fakkeenyaaf ana Ammaqqaayin sheeka qabeetti hin beeka. Sheeyni Ammaqqaayin qabees Kunoo akka Najjaash duutti ergannoo tanuma akka Najjaashitti Najjaash an ergaa ture jedha. Amma qaayimaa usheeticha dhugaa ka duraan ee dhugaadhaan siirii fi maaliin isaan bobbaasuu jiru kana biran geessine. Kunoo akka Najjaash himutti. Dhageessa Sheeticha guddaa biran geessine footoo fideetiin garsiise. Qabame gaa sheetichi kennaan kanaa miti Suudaanii jedhe duraanis jechaa ture. Suudaanticha san durumaanuu amma qaayin garsiifne jechuudha. Amma qaayin namticha Amma qaayin moo qaayin amma qaayin amma qaayin namticha sana nan himinii jechaa turre. Amma qaayin namticha sana dhayxee nan himinii namtichi nan Ee amma qaayi barbaadu sumaa jallisee kana godhaa ture. Maallaqaas birraa hin kabalaa Eh? birraa hin kabalaa namticha sana nan himinii namtichi na dammaraa. Amma gaa amma qaayin kee qabees dalee tuma teessanii. Miskin. Atimma isaan hundi na wajji jiranii maal kajettu kunis kijiba keeti. Waan reefu haasoo jirtu hundaan kaameraas kaayetiin jira. Amma hojiin seersa. Akkasi daawwattoota keenya Najjaash Suudaanticha inni hin geessaan ni dheeyxaami itti dheeyxa. Hin dhaqu. Dhageessi minima. Akkuma reefu siin jetti halkan guutuu waan ati haasawaa bulu jirtu dhaga'utti hin jira waan ati hin haasoytu san. Tamma uggunan si qabe si dhufe diddu tana hunda takka takkatti takka takkatti ta'ati kophaati haasawuu jirtu ani. Ta'ati hin haasoytu siin dhagaa baran. Sagalee samtu siin dhagee. Dhageessi minima. Dila akka dhage dila ati mana kana keessatti akka na tumsan ati namaan haasoo jettee ani namaan hin haasoo jira. Namaaf naasoo jira. Nama akkana si fakkaatu ani. Namaaf naasoo jira. Garee Kaniin kaniin hudduu ati nama gartaami. Carqii ta'e takka takka fattasheetiin baran si sattaruudhaaf qullaa sin daaku jees dhiise. Ani nama gartaami. Dila akka na tumsan hunda dila akka na tumtu akkasi na gubsan hunda waan akkana goblaa banatee na gubbaa taa'aa jira. Na gubbaa akkana taa'aa jira goblaa banatee dila akka tumsan hunda dila ibidda nyaatu san hunda nuti ibidda diimaa dhabanaa liqimsa dhaga ibidda diimaa dhabanaa asin liqimsa si garsiisan ibidda diimaa. An barnoota sheetichi suudaantichi na barsiisanii si garsiisa taakka dilaan barbaree akkana nyaatan barbareen sun waan akkana goote takka nan goone gara garaa kiyya hunda. Mee dhaabbadhu. Mee dhaabbadhu koo. Garaa kiyya hunda waan akkana goone mana kana keessa Maaltu Mee dhagisi minima. Mana goblatee jira. Goblatee waan hundi dila kenna tumsan hunda ana tumutti hin jirta. Ayyee. Balaatu jirta. Balaa kamiitu jira. Balaatu jirta. Jinnii teenya tumu jirta. Jinnii teenya tumu jirta. Eh, jinnii teenya mee asiin garsiisaati. Ani tartiibaan duraanis Maal agarsiifti? duraanis seetichi Eh. tartiibaan takka takkaan Ayyee. hin jarjarinii garsiisinaan jee. Eh? Mee nu saara kan si qabaati. Eh? Ani maal keetu duraan waraabu kaameraa waraabutti jiru jettee naasuu siifteemi. Eh? Asittiin si garsiisa dhiigaa maali funyaan si dachaasee. Ana dhiigaa Na dachaatee agarsiifta? Eh, nussaa takkatti si garsiisa mee nussaa takka. Amma na agarsiisa. Mee gabbu. Amma na amma na ana dhiigaa Mana kee kana keessa waan jira wayii mattashte maati. Wayii waan mattashte. Nama meeqaa jira nama meeqa hin ati harka wajji haasaa. Kaati harka wajji haasaa hin jettan Eh? jarri san ni jiran nama akka namaatiin sitti as baase. Harka hidhii boo gurbaa kana Nama kana gurbaa kana maal gurbaa Nama seete. akka namaa. Nama kana mana asirraa Eh. Mana kiyya keessa nama jiru jechuudha. Mana kana keessa nama meeqa wajjin bula diraati gibbii meeqa mana Waa uzu billahi waa takka mana keenya keessa hin jiru. Waa takka hin jiru. Wanni takka hin jirtu. Quraana rabbii jira mana keenya. Billahi min shaytaan irrajiim. Mana kiyya keessa kalaama rabbii jira. Kalaama Halkanii rabbii. guyyaa quraanaa si deemuun dhageessu. Ayyee. Dhagaye. Waree. Quraana rabbii jira. Wanni takka hin jirtu. Wanni takka asumaan fiddu. Maaltu jira silaa mana Yaa osii nagarsaa najjaashii hojii najjaashii hojii dorgommiin godhin dorgommiin godhin nuti nuti waan bakka sitti ana maal achitti as sirratti baasuun fedhu sirratti achitti laasisi sirra baasuun fedhu malee nuti waan hedduu dalayneeti jirran akkuma magaalaa keessaa gartee sheetichi keenya guddaan asiichi dalagaa jirutti dalagaa jirra. Eh? Dalagaa jirti wanni keenya halkan wajji haasawaa kun nuti jara keenya jinnoota keenya Uzu billahi. jinnoota keenya gurguddaa jira gurguddaa jira. Mee Gubbaa kana waan inni Afara si keessatti jedhame hima. harka hidhi. Yeroo azaanaa kun azaanni kun achi dabruuti. Azaanni kun amma azaanu jiranii si'a yeroo azaanni kun haa achi dabruuti yoo sin agarsiifne manuma kana keessatti. Ana agarsiifta? Manuma kana keessatti hin agarsiisa. Maa gurbaa kana amantii amma harka Deemnaaf ta'u. Deemnaaf ta'u asitti ruu'ee isa baasee isa agarsiisa. Ati harka irraa hiita. Nusaan akka naa qabii siin jeeban. Leesh harka irraa hiita. Ban nusaan akka naa qabii siin jeeban. Shayxaan. Wantummaa sun yoo nadhaamte yoo nadha fitti fiddoo Miila irraa ish maaluma namni akkana shayxanoota dalagaan teessatuma nama maarree fincaanii maarree jalaa burratu fi shalattanii mana tatteessan bar takka takka si beekna. Laala harki akkan na gubate. Baga sitti xiqqaate gara ibidda diimaa si naqu ta'an. Bala guba bala guba bala guba. Bala guba malee nan gubne. Yoo ani bishaan danfaa miti ibidda mana shidee yoo sitti hin naqne nama nama. Mee ibidda hidda san fatiha Eh. waan takkaan amma asirratti hin dubbadhu malee Maal dubbatsaa? waan takkaan si garsiisu ta'a. Maal maal mana kanaa gadi bobba. Ba Miila kana ta'e miila jala ta'e baa. ba Ayyee. la Miila jala ta'e Ayyee. miila jala ta'e baa. Fidi, Ni fidi, uwwisatiin. ayyee. eh Fidi. Jinni teetaa jettu san fidi. Samaam jinni teetaa jettu san fidi. Miila ta'e nama mucaa gumaa hin qabu gumaa hin qabu inni. Fiddee shaanaa ta'e. Gumaa hin qabu inni. Fatiha. Miila Deem jala ta'e. duratti fuudha si deem. Deem jinniin sana irra ni dhufti miti. Ni fiddaa miti. Ijoollee tiyya ammaan tana si fuudhii deem. Qeetan. Yaa Fatiha ati Eessa deemna? Bal'oon agartu. Eessa deemna? Fuudhiitii deem. Eessa hin Deem dhaqan? naa beeka. ati asii gabbaanaan dhageessisu Fatiha ati asii gabbaanaan ati asii gabbaanaan Fuudhii deem. baat fuudhee tumaa mana keessaa san geesse yoo si boochifne Fatiha Yalla ilmaan. Fuudhii deem naa fiisa. yoo si boochi hangana gubte sana atilleen duraan gara laaftaan si ta'e. Yoo shayxaan. Akkamiin fidi? Akkamiin fidi? Dhagaye isin gara laaftiin si duraani. Akkamiin fidi? Duraan siin barbaadaami Eh. amma harkuuf jiraattame. Ayyee. Akka harti bisunaaf deema. Isin gara laaftiin see. Eh. Eh? Eh. Isin gara laaftiin seetee? Eh. Eh? Isin gara laafti seete duraan. Garaan laaftutti fidda. Ana fidda kunoo naaf si qofaatu mana kana keessa waliin ta'a. Naaf si qofa. Nusaan akka dhaabbadhu hoos hin jenne. Nusaa miti za'a lamaan si qaba. Naaf si qofaan mana kana keessa ta'a. Dhiirri sana afaanii funyaan naannoo deebi'u. Mee asiin agarsiisa gaa idiraan si agarsiisa. Mee ati idiraan akka inni haasawaa jettaami namaa wajji haasawaa sana idiraan si agarsiisaati. Mana kana na bira bulee si gadi hin bayini. Alaan na qolloftee deemuu miti. Alaan na qolloftee deemuu miti. Tamam. Hulaa kana qollofee naati mana kana keessa bulla. Mee hulaa sana qolloftee mana keessa bullaan annaa bilii ilaawu arraan tana milkaa'eetiin jira. Garaan dhadhaan dhugee ka'etti. Siraffisee si biraa gabbee deema. Mana kanatti siraffisee mucaan kun akkamitti uumaati qolloftee naa hubanee ansiin agarsiisa. Ana rabbiftee na biraa deemtaa miti? Eh. Eh? Jaraan hin erge jarri jarri deemnee dhaabachuu dadhabnee jiru san sun hundi jaraan itti erge. Mee wanni guyyaa furmaatee baasuu dheettan san maaliin dalagu jiran kama na qollaftee qotte ulaa na qollaftee qotte asii. Maal dalagu? Maal dalagu jirta? Waama nuti keenya san bakka nuti keenya san fuudhuu hin dadhabne. Fuudhuu hin dadhabne Ayyee. bakka nuti keenye. Ayyee. Fuudhee haa. Akkam caltaate Fuudhee haa isin rabbiiti. Furmaateen akkam caltaate? Akkam caltaate? Mee immoo furmaatee sanii qonna godha jiiti gabbee itti dhaqe. Ayyee. Waan sin dhufaan laata? Furmaatee wanna godha jiiti abaloon maarree godha abaloon baasaati akkasittiin fuudha jiiti lamatatti deebimee achitti Ayyee. akkatti nyaadhamu teessu. Barbaadanis dhaban si'uu karaa qotte. Barbaadanii na dhabanii? Ee barbaadanis dhaban si'uu karaa qotte. Tamam. Dubbii guddoo si bira jira. Dubbii guddoo si bira jira. Si Meetiif kilaashii fidadhu hoo yoo kilaash keessatti na bira dalage. Eh? Kilaash kee guddaa mana keessa teessu san hunda kan dhiyoo tan akkasi kaameraa duuba na fidde san Ayyee. san akkasi girnoo keessan mee na fidadhu yoo naddaame. Yoo na dhaame. Eh. Eh? Yoo naddaame. Yoon si dhahee an sin garsiifne. An si dhahee yoon sin garsiifne. Waan mana kana kaayee beektaa? Waan mana kana keessa guyyumaan dura dhufsan qaama kiyyaana irraa gaffa yaasi beektaa? Maal hojjaata? Hayi gaa nama hin dubbadhu asirratti hin dubbadhu. Najaash laal duraan eh, lubbuu si baasuu fi sumaan baasaan laanaan. Hayyee garuu immoo lubbuu si hin baasu. Anaa fi ati qofti mana kana keessatti walitti hafneeti jinnii miti laal eh, jinnii miti. Jinnii mansuura jinnii yoo qabaatte eh, suudaantichi keetuu miilaan asaa dhufu. Waan inni fidu san wal garra. San boodaan ammoo An nama- ru'ee si kuchiisee si garsiisa. An nama hojiinis garsiisu dhageessaa. An ru'ii si kuchiisuu hin fedhu. Ru'ii si kuchiisuu hin fedhu. An silaa akka gaafa amma dura kuttee si baaftanitti cittee hafte. Ammallee siif hin dhaaman. Nam tokko jettee akkanumaanuu mana kanaa gadi hin bahin. Ilmaan kee guurrattee akka magartee as keessaa baatu gartee magaalaa keessaa baatee biyya biraa deemtee jiraattu. Akkaan anis nagayaan dalagadhu. Nagayaan dalagadhee jiraadhu kan hin fedhe irratti waan hin fedhe godhee jiraadhu. Saniin barbaada malee lubbuunis dhabamsuu isuu hin fedhu. Gaafattoonni asii si baaseef gaafasi gaafa tokko waa meeqa dalagame. Waa meeqa dalagame gaafa keessatti waa hedduu dalagame nuti. Waa hedduu dalagnee agarsiifne. Nuti nama biraa biraa miskiina miskiinni jarri kun hundinuu si yoo jiraniif ta'e jarri kun hundi si jiran. Jarri kun hundi nama nama agartee si itti jiruu miti nama si jiru. Warri kun jarri deemee warri duraan si barbaanna baar barbaanna baar bira dhaabbanna jee haasa'u magaalaa keessa haasa'u kun hundi sheetichaa qabne jiru jara kana ni beekta hanga tokko wajjinuu nyaannee jirra. Waan irra wal dhabnees quba qabda. Quba qabda. Yoo ammaas baariif dhaabbannee bifa baariin dhaabbannee akkana sheeticha asii qabnee asii qabnee achii qabnee jennee baaramaas nu harka seenaa dalagaa teenya bakka biraa tanaa hoddommeeffanne itti fufnaa jeniiti. Sheetichi magaalaa tana guutuu tokkichuma sani. Ati manaa fi isaanis wal dhorkuu deemta jechuudha. Afaan Oromoo dhagee afaan Oromoo hin beeku sheetichi. Hin beeku. Nagee kee feetaa as keessaa deemu. As keessa. Yoo nagee fedhe yoo hin deemne hoo? Waa takka na godhuu hin dandeessu maal mana keessa akka waa takka na godhuu hin dandeenyu anne. Abdii sheeticha keenyaatiin qaba. Arraas boruus. Abdii sheeticha keessanii. Abdii sheeticha keessanii qabdee jechuudha. Akka hawaasa godhuu hin dandeenye. Akka waan godhuu hin dandeenyu. Amma hangam takka naa qabi naan jetteeti. Hangam takka naa qabi naan jette. Nussaa takka naa qabi hin jiru. Nussaa naa qabi jettee miti? Tama. Nussaa miti. Za'a lamaan sii qaba. Za'a lama sii qabee waati waan goote ijoollee tiyya qofa si keessaa hin baasa. Jinnii miti. Jinni daankaa isii fidda. Taa'ee nu jiris- Naati wallaan. Anu jiris Hojii garsiifta nagarsiifta. Akkuma nagarsiiftuun fadha. Akka nagarsiiftuun fadha. Akkuma nagarsiiftu. Anu jiris garsiifta. Akkuma nagarsiiftu saniin fadha. Hojii garsiifta. Edanu. Edanuma kanaati wallaan. Siin garsiifta. Maatiin xiyyaa fide edanu. Yaa andiini afaanii funyaaniin na deebi. Eda sana afaanii funyaaniin na deebifteetuma yaa gartee ru'een edanu si baati. Ijoolleen tiyya qoftiin qe'ee kana keessa haa deemtu. Dhageessaa? Akkasii wallaalle naati. Mee dhaggeeffadhu. Amma hanqumaan ijoollee tiyya as Mee dhaggeeffadhu. Hayyee. Mee dhaggeeffadhu. Hayyee. Siifin hima. Eh? Ani hojiin si garsiisa. Eh? Ani akka akka gartee ijoollee magaalaa keessa deemtee ergannoo teenya tanatti Eh? akka tanatti arras maarree sheeka maarree sheeka guyyaa irraa qaban sanii mitan sheetichi kiyya. Sheeka guddaa jabaadha. Wanni ta'a. Mee deemi.